Ashama harka fuunee ijoollee Oromoo hundumtu keessanuu baga jiraattan, anaa dhufuu isiniin jecha, walaloo xiqqaa takka isiniif qabadhee dhiyaadhee obsaa wajjin na dhageeffadha. Walaloon walaleessaa gurra naaf liqeessaa, gubaa garaa kiyyaan isiniif odeessaa, gubaa garaa kiyyaan isiniif odeessaa. Yaa ilmaan Oromoo, Jawaar eessa jira? Saba koon abdadhaa jedhe kanaan dura, ka'iitii baafadhu mana hidhaa jira, ka'iitii baafadhu harka diinaa jira. Sirna Minilikii nurra deebisanii, osoo isin gartanii Hachee wareeganii, osoo isin gartanii goota koo hidhanii, kaa ofirraa dhowwaa lubbuun ni jirtanii, kaa ofirraa dhowwaa lubbuun ni jirtanii. Kaa yaa qeerroo too mee kaa nu kaasaa, kaa yaa qarree too mee kaa nu kaasaa. Juwaarii hidhamee maaliif mana teessaa? Hamzaatu hidhamee maaliif mana teessaa? Baqqalaan hidhamee maaliif mana teessaa? Shamshuddiin hidhamee maaliif mana teessaa? Ka'iitii baafadhu mana hidhaa keessaa, ka'iitii baafadhu mana hidhaa keessaa, ka'iitii baafadhu mana hidhaa keessaa. Saba koo Oromoo walii galaa namuu, hayyuun koo hidhamee nu gallee hin rafnu. Lubbuu koo wareegus ka'aa lolaa namuu, lubbuu koo wareegus ka'aa lolaa namuu, lubbuu koo wareegus ka'aa lolaa namuu. Down down nafxanyaa.